ማለ እግዚአብሔር በመንግሥቱ እግዚአብሔር መቃባ ከንልማ ከነፉረ ቁልቁሉ ዋቀ ቶኮ አሜን። ኦርዶፍቶኒ አመንታ ኦርቶዶክሲ bakka hundumaatti kan argamtanu biyya keessas kan jirtanu biyya alaas kan jirtanu iddoo adda addaatti kan argamtanu hundumti keessan nagaaf ayyaanni waaqayyoo bakka jirtanutti isiniif abaayyatu. Akkasumas baga ayyaana guddicha ayyaana guyyaa gooftaan keenya raaj guddaa itti hojjete ayyaana matsaaguutiin isin ga'ee isiniin jecha guyyaa irraatti akka fedha waaqayyootti sagalee waaqayyoo mata duree eenyu akka isa fayyise in beeku ture jedhuun sagalee waaqayyoo waliin ilaallaa jechuudha. Sagalee kana kan argannu wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 14 irratti ta'a jechuudha. Sagalee kanas kan dubbate yookaan kan barreesse seenaa hojjetame kana kan galmeesse qulqullicha Yohaannisidha jechuudha. Qulqullichi Yohaannis waan naannoo sanatti ta'e waan hubateef seenaa sana waan sirriitti gadi fageessee beekuuf eenyu akka isa fayyise in barre ture yookaan immoo in beeku ture jedheetiyyuu barreessee jira jechuudha. Sababa waaqayyoo guyyaa irratti gaa guyyaa gooftaan keenya Mitsaaguu nama jedhamu nama waggoota dheeraadhaaf gadadamaa ture bishaan daarii sireerra ciisaa turedha jechuudha. Mitsaaguun ayyoonni mana kiristaanaa maqaa isaa Mitsaaguu jedhanii kennaniif. Mitsaaguu jechuun dhukkubsataa jechuudha. Seenaa isaarraa ka'uudhaan maqaa kana laataniif jechuudha. Macaafni qulqulluun immoo namichi tokko bishaan daarii ciisee ture jedha. Namichi dhukkubsataan tokko bishaan daarii ciisee ture jedha. Kanaaf maqaan Mitsaaguu jedhu sun maqaa isaa kan ibsudha jechuudha. Egaan seenaan Mitsaaguu wangeela Yohaannis boqonnaa 5 gubbaatti kan galmeeffamee jiru kana fakkaataa jechuudha. Yeroo kana booddee ayyaanni warra Yihuudootaa ture. Yesuus Yerusaalemitti ol ba'ee karra oolotaa isa jedhamu isa masaraa mandara Yerusaalemitti galchu bukkeedhaan bishaan kuufamaan afaan Ibraayisxiitti Beetizaataa jedhamu tokko ture. Bishaan sana bira godoo babal'aa 5tu ture. Namoonni dhukkubsatan baay'een warri jaaman, warri naaffatan, warri dhagni isaanii gartokkeen du'es godoota sana keessa ciisanii raafamuu bishaanichaa ni eeggatu turan. Ergamaan waaqayyoo yeroo yerootti golbaa bishaanichaa keessaa lixee ni raasa. Raafamuu bishaanichaa booddee namichi dura bishaanicha keessa lixe dhukkuba isaa kamittiyyuu in fayya ture jedha. Seenichi kana fakkaata. Lakkoofsa 5 irratti immoo waa'ee namicha waggaa 38 ciisee ture waa'ee Mitsaaguutu dhufaa jechuudha. Lakkoofsa 5 irraa jalqabee namni waggaa 38 bishaan bukkee ciisee tokkotiyyuu bishaanicha bukkee ture. Yesuus yommuu namicha dhukkubsatee ciisu sana arge yeroo dheeraa amma naga'u dhukkubsachuu isaa erga beekee fayyuu barbaaddaa jedhee isa gaafate. Namichi dhukkubsataan sun gooftaa bishaanichi yommuu raafamuu bishaanichaatiin ergamaan waaqayyoo yeroo bishaanicha raasu namoonni narra fooyyee qabanu bishaanicha keessa lixanii dhukkuba isaaniitti fayyuu. Ani garuu kunoo amma kana bishaan sanarraa utuun hin argatin waggaa dheeraadhaaf rakkadhe. Utuun gara bishaanichaatti tiradhu, utuun gara bishaanichaatti adeemu namoonni na booddee lixanii na dura lixanii fayyanii ba'u. Angaruu asuma hin jiraa jedheetiyyuu
gooftaa keenya wajjin yeroo inni haasa'u arginaa jechuudha. Maal hubachuu qabna? Mitsaaguun eenyu wajjin akka haasa'aa jiru kan hin beekne ta'uu isaatiidha. Kan asirratti hubachuu qabna. Inni lammanni immoo mitsaaguun nama dhabuu isaatiidha jechuudha. Sila akkan irratti isinii dubbisee bakki seenaan kun itti hojjetame yookaan raajiin kun itti hojjetame afaan Ibraayisxiitti Beetesaayidaa yookaan immoo Beetezaataa. Beetesaayidaa jechuun iddoo haraarritti argamu bakka haraaraa jechuudha. Iddoon kunii jedha macaafni qulqulluun yeroo dubbatu seenaa sana wajjin wal fudhachiisee ibsuu gaafa barbaadu. Karri kun karaa balbala oolotaatiin gara Iyyerusaalemitti ittiin galamudha. Iyyerusaalem karra 7 qabdi. Karroota 7 qabdu keessaa inni tokko karra oolotaa jedhamee waamamaa jechuudha. Karri oolotaa kun kan namoonni baay'een namoonni danuun irra deddeebi'anudha jechuudha. Namoota baay'eetu irra deddeebi'a. Kan fayyuu barbaadanu gara Yerusaalem kan deemanu, gara mana mootummaa kan deemanu, magaalaa Iyyerusaalemitti kan deemanu karra kanaan galu jechuudha. Cina karra kanaatiin dhiyeenya irratti kan argamtu immoo Beetesaayidaa kan jedhamtu iddoo cuuphaa yookaan immoo bakka bishaanii tokkotu turte jechuudha. Bishaan kana egaa asirratti wanti hubachuu qabnu Beetesaayidaan namoonni baay'een kan irra deddeebi'anu ta'ee utuu jiru Mitsaaguun garuu nama dhabuudhaan naannoo bishaan sanaa waggaa dheeraadhaaf ciise. Kanaaf yeroo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara isaa dhufee isa gaafatutti yaadota adda addaa dhiyeesse. Fayyuun barbaaddaa yeroo inni jedhuun itti sababoota tarreessuu jalqabe Mitsaaguun. Maal kan jedhu? Fayyuun nan barbaada garuu akka inni itti fayyuun qabu. Maaliif? Sababoota tarreessa laamma. Sababni isaa inni tokkoffaan inni ka'ate nama dhabuudha. Sababi Mitsaaguun waggaa 38 bishaan bira ciisee fayyuu dadhabeef nama dhabuu isaatidha jechuudha. Sababni Mitsaaguun nama dhabeef immoo sababa sadiitu jira. Sababa sadiitu jira. Tokkoffaa namoonni naannoo Beetesaayidaa qubatanii jiran sun namoota dhukkubsatoodha. Ofii isaaniitis fayyuu barbaadu. Mitsaaguunis immoo namoota dhukkubsatan sana keessaa tokkodha. Ofirra darbanii isaaf gahuu hin danda'an. Inni lammataan immoo namoonni naannoo sana buufatanii jiranu. Naannoo Beetesaayidaa buufatanii jiranu godoo sana keessa kan jiranu warra firoota isaanii dhukkubsachiisanudha. Jarri kun yeroo ergamaan Waaqayyoo samiidhaa gadi bu'ee dhufee bishaanicha rukutu jalqaba dursanii fira isaanii yookaan aantii isaanii bishaanicha keessa buusu Mitsaaguun carraan argatu jechuudha. Nama of biraan qabu jechuudha. Waan nama hin qabneef sababa nama dhabiisaatiif waan baay'ee namoonni dhabanii dhiphatan jiru. Sababa nama dhabiisaatiif garuu gooftaan guyyaa tokko utuu nama hin barbaachisin utuu siree irra ka'aati nama furiin baadhaa mana yaalaa geessaa utuu hin jedhin guyyaan itti namoota nama dhabanii siree irratti rakkatan, namoota nama dhabanii buddeenni isaanii cufame, namoota nama dhabanii jireenyi isaanii takaalame, namoota nama dhabanii galgalaa ganama bakkuma kaleessa jiranu ta'anu warra akkanaatiif Waaqayyo guyyaa tokko yeroo inni itti sababa malee deebii kennu hin jiraa jechuudha. Egaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara isaa dhufe yeroo inni gaafatu sababi guddaan Mitsaaguun kaase kanadha jechuudha. Namoonni iddoo sana jiran dhukkubsataa waan ta'aniif isaaf ooluu hin danda'an. Inni lammaffaan kan inni nama dhabeef inni lammaffaan Mitsaaguu kan inni nama dhabeef iddoo sana warri jiranu namoota nama dhukkubsachiisan ta'an iyyuu inni kan biraan immoo sababi isaa guddaan tokko tuffatamuu irraan kan ka'edha jechuudha. Tuffatamuu irraan kan ka'e namoonni isaaf o'an waan hin jirreef. Egaan naannoon sun naannoo gara mana qulqullummaatti geessudha. Magaalaa Iyyerusaalem seensisaa. Iyyerusaalem galan jechuun immoo mana qulqullummaa geessa. Mana qulqullummaa kan dhaqan immoo lubootadha. Namoota qulqullaa'anii deemanudha jechuudha. Namoonni kun qulqullaa'anii deemuu waan barbaadanuuf nama dhukkubsataa ilaalanii yookaan tuttuqanii darbuu hin barbaadan. Qulqullaa'anii deemu waan ta'eef, uffata isaanii mijeessanii deemu waan ta'eef, luboota achirra deemu waan ta'eef, tajaajilaaf deemu waan ta'eef gara Mitsaaguu garagalanii ilaaluu hin barbaanne. Maaliif? Gadi fageenyaan yoo ibsuu baate kitaabni qulqulluun Mitsaaguun sababa dhukkuba isaa kan ta'e cubbuudha jedhamee waan yaadamuuf. Keessumattuu boqonnaa 5 lakkoofsa 14 gubbaatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Mitsaaguudhaan waan tokko jedheera. Ati lammata kan kana caalu akkasitti hin dhufne irra deebite cubbuu hin hojjetin sagalee jedhu gooftaan keenya Mitsaaguutti dubbateera. Kun kan inni ibsu gaa Mitsaaguun sababa cubbuutiin kufee kan ture ta'uusaa ibsaa jechuudha. Egaan namoonni naannoo sanatti adeemaa jiranu sababa kanaaf Mitsaaguurraa baqatanii jechuudha. Inni kan biraan sababni Mitsaaguun kiyate inni tokko ergamaan Waaqayyoo samiidhaa dhufee bishaanicha rukutuu qaba. Ilaalaa saba Waaqayyoo. Hundaa'uun Mitsaaguun maal jedhe? Yeroo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhufee fayyuun barbaaddaa jedhu sababa tarreessu keessatti yaa gooftaa
ergamaan waaqayyoo samiidhaa dhufee yeroo bishaanicha rukutu namoonni baay'een hin lixu jedhe. Maal ibsataa jira kun? Karaa biraadhaan eenyu akka isaan haasa'aa jiru isa fayyisuu akka danda'u hubatee miti. Mitsaaguun yaa gooftaa kana inni jechaa jiru sagalee sossobannaati. Maal jedhee sossobataa jira seetan? Na bukkee dhaabbadhuuti hanga xumuraatti na wajjin ta'i. Yeroo ergamaan waaqayyoo dhufee bishaan sana rukutu nama tokko itti fayya waan ta'eef ati immoo humna qabda waan ta'eef keessa na buusiidha. Bishaan sana hona lichisiiste malee fayyuu hin danda'u isa jedhu ibsaa jira jechuudha Mitsaaguun. Bishaan sana ergamaan waaqayyoo rukutuu qaba. Ergamaan waaqayyoo rukutee immoo ani immoo keessa lixee fayyuudhaaf immoo nama qabaachuun qaba kan jedhu isa kana gooftaa sossobataa jira jechuudha. Egaan kana hunda sababoota isaa ergi dhaggeeffatee fi gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ka'iitii siree kee baadhadhu adeemi jedheen. Ilaala saba waaqayyoo. Tu gooftaan seenaa keenya jijjiiruudhaaf amma dhufee akkasumas jedhee maal goona nu? Maal goona? Seenaa kitaaba qulqulluu keessatti namoonni baay'een gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin fayyisuu isaa gurraan dhaga'anii qofa. Gurra isaanii qofa dhaga'anii kan isa barbaadan baay'een jiru. Kan immoo utuu fayyisuu isaa ijaan arganu ofii isaaniitii raajii isaa gooftaan irratti hojjetee isaan garuu kan hin beekne namoota baay'eetu immoo jiru. Egaan Mitsaaguun gooftaan keenya Yesuus Kiristoos siree kee baadhadhu yeroo deemi jedhu yaa gooftaa galata kee illee hin jenne dhaabbatee jechuudha. Ofirra garagalee ilaalle. Silayyuu haariirra jira waan ta'eef. Namoota isa biraa fayyanii galan haarii keessa isa galchaniiru waan ta'eef fayyuu isaa namootatti himachuudhaaf waggaa 38 dhiphatee jira waan ta'eef waggaa 38 boo'e waan ta'eef isa kana gammachuu isaa namatti himachuudhaaf siree isaa duddarra buufatee fiigicha keessa buusee jechuudha Mitsaaguun. Dhaabbatee gooftaan dhaggeeffanne eenyu akka fayyise illee adda addan baafanne inni fayyuu koo naa gammadu jedhee gara namootaatti fiigaa jira. Fayyuu koo naa gammadu jedhee gara Ayihudootaatti fiigaa jira. Yeroo inni deemee Ayihudoota bira ga'u garuu Ayihudoonni gaaffii guddaa tokko gaafatanii guyyaan har'aa guyyaa dilbataati. Guyyaa sanbataa kanaan immoo hojii hojjechuun hin danda'amu. Sirees baachuun hin danda'amu. Ati garuu siree baattee jirta. Kan akkati gootu eentu si abboome eentu si ajaje kana jedhanii gaafatan. Baga gammadde baga fayyite hin jenne. Baga fayyite hin jenne. Ilaala sila nama hin qabu Mitsaaguun. Waggaa 38 yeroo ciisu nama hin qabu. Namni dhaqee isa gaafate hin jiru. Namni isa barbaade hin jiru. Amma garuu maaf fayyite? Maaliif fayyite jedhanii gaaffii? Maaf fayyite? Maaliif seenaan kee jijjiirame? Maaliif nama taate? Maaliif nama taate dhaabbattee nama biratti deemta? Kan jedhan har'as gaaffii baay'een namoota biratti hin ka'u jechuudha. Kun seera miti. Eenyutu siree si baachisee jedhan baga gammaddee isa kan silaa jechuu qabanu eenyutu siree baachuu si eeyyame? Kana booda gaaffii keessa gale Mitsaaguun. Maaliif? Nama isa fayyise hin beeku. Kan inni fayyuu isaa beeka malee eenyu akka isa fayyise? Siree kee baadhuutii adeemi kan isaan jedhe eenyuun akka ta'e hin hubanne waan ta'eef gaaffii keessa gale. Eenyu akka ta'e isaa wajjin kan dubbachaa jiru hin barre. Kan fayyisuu danda'u ta'uusaa hin barre. Kan utuu sababa biraan barbaadin siree kee baadhadhu deemi qofa jechuu ni danda'u ta'uusaa hin hubanne. Kana booda siree isaa baadhatee deemeet immoo gaaffii biraa afaan bu'e. Maal godharee kana booda gara gooftaatti achi as deebi'ee immoo eenyu akka isa fayyise immoo biyya keessa deemee immoo barbaachuutti ka'e. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bakka sana waan hin jirreef akka carraa mana qulqullummaatti wal argan. Mana qulqullummaatti gaafa wal arganu cubbuu biraa dabaltee akka hin hojjenne of eeggadhu jedheen jechuudha Mitsaaguudhaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Cubbuu biraa dabaltee akka hin hojjenne jechuun akka inni deebi'ee ragaa irratti ba'u guyyaa sanbataatiin siree na baachise guyyaa sanbataatiin hojii na hojjechiise guyyaa dilbataa boqonnaa na dhowwe jedhee akka inni ragaa irratti ba'u gooftaan keenya dursee waan hubate fakkaata jechuudha. Dursee irratti bareera jechuudha. Namoota sanbata cabsuudhaan ragaa irratti ba'an keessaa tokko namicha gooftaan siree kee baadhadhu deebii jedheenidha jechuudha yaa saba Waaqayyoo. Maal ta'urraan kan ka'e kan isa fayyisu kan isa oolche wallaaluu isaarraan kan ka'e inni kan inni itti abdatee ture karaa Beetesaayidaatti bishaan sana xammaqadheen fayyaa bishaan sana dhiqadheen fayyaadha. Garuu bishaan sun qofaasaatti cuuphaan sun qofaasaatti isa fayyisuu hin danda'u. Yoo maal beeke malee yoo fayyisuu gooftaatti amane malee bu'urri ergaan barnoota keenyaa inni guddaan isa kanadha jechuudha. Yoo fayyisuu gooftaa hubate malee yoo kana amane malee namnarraa fannoo isaatti yoo amane malee fannoon gooftaa qofaa isaatti warra namanneef fayyina ta'uu hin danda'u. Nu warra amanuuf jedha waan ta'eef sagaleen isaayyuu. Nu warra amannuuf humna waaqayyooti jedha. Humni waaqayyoo waan guddaa ittiin hojjetama waan ta'eef. Nu warra amannuuf nu warra isatti amannuuf dhiiga isaati jennee warra amannuuf tsaballi mana qulqullummaatti fudhannu nu fayyisuu danda'a. Yoo sanan goone garuu umaa wayitti hin galu jechuudha. Mitsaaguun kana dhabega. Mitsaaguun isa kana hin qabu. Kan inni irratti abdii godhatee jiru bishaan sana akkasumatti hin fayyaa jedheeti. Eenyi garuu kan jalqaba isa fayyisuu qabu.
bishaan sana kan abboomuu danda'u kan aboo irratti qabu inni jalqabaa maa inni yoo jedhame Mitsaaguun gooftaa Iyyasuus Kiristoosiin beekuu danda'uu qabaa ture jechuudha. Inni garuu isa hin beekne. Inni garuu isa hin beekne. Fayyinni sababa dhala namaa sababni inni jalqabaa fayyinni sababa dhala namaa kan fayyinaa jechuudha. Gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosidha. Qulqullichi Phaawulos ergaasaa gara Ibrootaa boqonnaa 5:9 irratti barreesseen warra isaaf abboomamaniin akka fedha isaatti warra deddeebi'aniif sababa fayyina isaanii ta'eefi akka isaan fayyanu isaan taasise sababa fayyinaa isaaniif ta'ee jedheetiyyuu himaa jechuudha. Egaan seenaa Mitsaaguurraa nama dhabuunsaa akka fayyina isa dhowwe akkasumas immoo nama dhabuunsaa waggaa 38 bishaan cina akka isa ciibse irraa barannaa jechuudha. Garuu immoo rakkoon Mitsaaguu inni guddaan erga fayyee booda fayyisaa isaa wallaaluudha jechuudha. Yaa saba Waaqayyoo har'as jira namoonni baay'een kan fayyisaa keenya hin beekne. Seenaa tokkotu jira. Haadha tokkotu mucaa isaanii daa'imummaadhaa kaasanii abbaa malee guddisuu jechuudha. Abbaa malee guddifattee kophaa ishee utuma gargaartuu harki ishee qallatee kana booda mana namaatii daakuu daakteetiyyuu mucaa ishee guddisuu jalqabde jechuudha. Mana namaatii daakuu daaktee mucaa ishee bulchuudhaaf waan biraaf miti. Harkatti isa baachaa, dugdatti isa baachaa, asii immoo midhaan namaa daakaa mucaa ishee guddifattee jechuudha. Mucaan kun guddatee gaafa dargaggeessa ta'ee jedhu inni malaalti. Ammas mucaa isheetiif isa bulchuudhaaf hiyyeessa garuu maan qabdu dhakaa namaarraa daakti. Mucaan kun immoo dargaggeessa nyaatee akka dargaggeessaatti nyaatee quufuu barbaada waan ta'eef nyaanni isheen daakuu namaa daaktee fudhattee galtu gahaa waan hin taaneef maal gooti? Daakuu ammaarteetuyyuu rifeensa mataa isheetti naqatte jechuudha. Daakuu namaa daaktee rifeensa mataa isheetti naqatteetu yeroo achi galtu isa jarri qunxuranii ammaaranii kennanuuf caalaa isa mataa isheetiin fudhattee galte sanayyuu qodaatti achi gadi urgufteetu mucaa ishee quubsaa turte jechuudha. Dargaggeessi kun garuu gaafa guddatee jedhu erga nama ta'ee booda erga seenaan isaa jijjiiramee booda haadha isaa kanaaf maal gochuu qabattanii yaaddu? Nama guddaa gochuu qabu seenaa haadha isaa kana jijjiiruu hin qabu. Inni garuu sana dhiisee maal godhe? In fuudhee amma haadha manaa isaa gorfataa jira mana keessatti. Yaa haadha manaa koo jaartii kana hin amaninii. Jaartiin kun hattuudha haadha isaatiin jedhaa jira. Yoollee karaa hattu dhabde waan ittiin fuutee baatullee yoo dhabde rifeensa mataa isheetti illee daakuu naqatte hatti jaartiin kun jaartii hattuudha jedheetiyyuu haadha isaa dheesse jechuudha. Seenaan Mitsaaguu kana fakkaata. Har'as waan Waaqayyo seenaa Waaqayyo jijjiire seenaa Waaqayyo nuuf hojjete waan Waaqayyo nuuf godhe dagannee hospitaala gurguddaa fayyina keessatti hin arganne fayyina keessatti argachuu miti dhukkubni keenya illee kan ittiin baramne warri jechuun namoota baay'eetu jira jechuudha. Iddoo tsabalaa dhannee guyyaa 2 gidduutti seenaa argannee guyyaa 2 gidduutti raajiin nurratti hojjetamee fayyinee galleetiyyuu yeroo achi gallu garuu achi dhaqeen fayye imnatiidhaan hin fayye tsabala dhugeen fayye fannoo gooftaatiyyuu dhanna kootti bu'een fayye amantii jedhu of keessaa dhabuurraan hospitaala kanaan dura waggaa 20-30 lakkaa'aa turre kan jeejnu waa'ee jaraa kan ol kaasnee haasofnu oolmaa Waaqayyo seenaa jireenya keenyaa keessatti nuuf hojjete kan irraanfannu namoonni baay'een jirraa jechuudha. Egaan seenaan Mitsaaguu kun nuyiif jedhame nuyiif dubbatame dhaloota amma jiruuf haasa'amee jechuudha. Nus akka Mitsaaguu kan isa fayyise wallaallu utuu hin taane kan nu fayyise akka beeknudha. Eenyu akka nu fayyise akka beeknudha. Mitsaaguun gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos Mitsaaguudhaan siree kee baadhadhu gara mana keetti gali yeroo jedhu guutumaa guutuutti fayyiteettaa jechaan hin jiru. Kan inni fayye waggaa 38 dhiphachaa ture amma garuu siree kee baadhadhu gara manaatti galii jechaan jira. Gara mana keetti beenuu galii jechaan jira. Garuu fayyina lubbuu hin arganne Mitsaaguun. Fayyina lubbuu fayyina foonii wal faana kan hin argatu yoomi? Fannoo irratti yeroo gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos ol bahee fannifamudha jechuudha. Fannoo irratti yeroo inni fannifamu. Yoo kana ta'e malee fayyinni Mitsaaguu fiixa ba'uu hin danda'u. Calluma hin miti gooftaan keenya waggaa 38 nama sireen isa baate siree kee baadhadhuuti ka'ii deemi yeroo jedhuun calluma jedhee miti. Kan inni jechaa jiru dhukkuba Mitsaaguu sana fudhateera. Dhukkuba Mitsaaguu sana kan isaa godhateera. Raajichi Isaayyaas akkas jedha. Raajii Isaayyaas boqonnaa 53 irratti inni dhukkuba keenya dhugumatti in fudhate ba'aa keenyas dhugumatti in baate
Ba'aan mitsaagumaa inni dhukkuba isaati kaleessa mitsaaguun dhukkubaan qabameetiyyuu dhukkuba baateetiyyuu jiraachaa ture. Amma immoo gooftaan dhufeetiyyuu siree kee baadhadhu adeemii jedhe. Yeroo siree kee baadhadhu adeemii jedhu ba'aa kee sana fura amma baachuu dandeessa atumna qabda ba'aa isaa irraa fuudhee ofii baachaa jira jechuudha gooftaan Yesuus Kiristoos. Ba'aa mitsaaguu irraa fuudhee ofii isaatii baachaa jira jechuudha. Isa mitsaaguun baatee deemu sana inni immoo guyyaa jimaataa fannoo baatee jechuudha. Inni immoo guyyaa jimaataa fannoo irratti dhiiga isaa dhangalaasee jechuudha. Inni immoo guyyaa jimaataa fannoo irratti lubbuu isaa dabarsee kennee jechuudha. Silaa dhukkuba mitsaaguun ittiin du'u sana mitsaaguun akka ittiin hin duune godhee ofii isaatii immoo ba'aa mitsaaguu sana ofii isaatii baateefi jechuudha. Waaqayyo seenaa keenya yeroo jijjiiru ba'aa keenya yeroo nurraa buusu ofii isaatii fuudhee baateetiin. Jirmanni qaraaniyoo baatee ba'e sana nutu baataa ture. Addaamtu baataa ture. Dhala namaatu baataa ture. Dhala namaatti ittiin gidiramaa ture. Inni garuu ba'aa hunda keenyaa ofitti fudhatee baate inni Isaayyaas jedhe kana. Inni garuu waa'ee keenyaa fi waa'ee madaa'uu keenyaatiif madaa'e. Waa'ee madaa'uu keenyaatiif madaa'e. Namni tokkollee nagaan hin jiru. Hundumtiyyuu rifeensa mataatii hanga qeensa miillaatti hanga rifeensa mataatti guddaadha hanga xiqqaatti godaa hanga gubbaatti hundiyyuu madaa'aadha jedha. Raajichi Isaayyaas boqonnaa 1 irratti hundiyyuu madaa'aadha jedha. Hundiyyuu madaa'aadha. Nagaan tokkoyyuu hin jiru. Addaamii kaasee hanga jalqabaa kaasee hanga dhala isaatti addaamii kaasee hanga Yesuus Kiristoositti hundiyyuu madaa'aadha. Nagaan hin jiru. Caccabaadha. Cabni isaas immoo hin sukkuumamne jedhe. Dhufee immoo boqonnaa 53 immoo inni ba'aa hunda keenyaa ofitti fudhatee baate. Inni caba hunda keenyaa ofii isaatii cabe. Inni madaa'uu isa kan keenyaa ofii isaatii madaa'e. Ofii isaatii madaa'eetiyyuu nuun nu fayyise. Egaan raajichi Isaayyaas eenyutu hubate ree isa kanaa jedha. Isa kana eenyutu hubate? Isa nu dhageenyee dubbanne kana eenyutu hime? Inni garuu dhugumatti ba'aa keenya baatee jedha. Ba'aa keenya baate. Inni guyyaa jimaataa baate ba'ichi kan keenyadha. Dhukkuba mitsaaguu, dhukkuba addaam. Karaa biraa bashatanyaa jechuun mitsaaguu jechuun addaam jechuudha. Rakkataa jechuun addaam jechuudha. Rifeensa mataatii kaasee inni Isaayyaas jedhe addaam irraa kaasee hanga dhala isaatti hundumtiyyuu madaa'aadha jechuudha. Hundumtuu madaa'aniiru. Jara kana madaa isaanii kana kan fayyisu hunda kanaaf addunyaa guutuudhaaf kan madaa'u barbaachisaa jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos madaa keenya nu'iif baatee jechuudha. Isa kana beekuudha kan nu qabnu. Isa kana hubachuudha kan nu qabnu. Isa kanatti jiraachuudha kan nu qabnu. Mitsaaguu akkasumaan ba'aa keenya fuudhee kan nurraa deemsise ba'aasaa irraa kaasee beenuu gale kan jedheen miti. Ba'aasaa irraa fuudhee ofii baate gooftaan har'as seenaa keenya gaafa jijjiiru ba'aa keenya seenaa keenya isaa godhateeti. Utuu nu abaaramaa taanee jirru ofii isaatii akka abaaramaa ta'eeti. Utuu nu dadhabaa taanee jirru ofii isaatii akka dadhabaa ta'e utuu aangoo guddaa qabu aangoo waaqummaarraa gara biyya lafaatti achi gadi dhufee iddoo warra jiraataa ta'aniitii ariyatamee gara biyya lafaatti dhufee nuun nu fayyisee jechuudha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos saba Waaqayyo. Kanadha kan nu baruu qabnu. Isa kanatti kan nu jiraachuu qabnu. Mitsaaguun egaa kitaaba qulqulluu irratti seenaan kun kan barreeffameef kan isa fayyise yookaan immoo eenyu akka isa fayyise hin barre ture, hin beekne ture jedha. Kana nu hubachiisuudhaaf kitaabni qulqulluun akka mitsaaguu akka nu hin taanee fi isa kana nu barsiisaa jira jechuudha. Kan nu barsiisee Waaqni keenya, fayyisaan keenya, qorichi keenya Yesuus Kiristoos ganamaa galgalatti bakka hundumaa yeroo hundumaatti maqaan isaa kan ol ta'e, kan kabajame, kan galateeffame nuuf haa ta'u. Wasbaat ለእግዚአብሔር። Qoricha
fannifame waa'ee cubbu koof nama qoricha addunyaa fannisanii. Kabajamtoota fi jaallatamtoota maatii Kiristoos biyya keessas biyya alaas kan jirtan hundumti keessaniyyuu nagaan Waaqayyoo bakka jirtan maratti isin haa ga'u jechaa egaan marii keenya irraa waa'ee sirna mana kiristaanaa irratti marii taasisna. Egaan kanaan dura kutaa tokkoffaa keessatti waa'ee sirna mana kiristaanaa ilaalchisee manni kiristaanaa maal akka ta'ee fi hiikawwan mana kiristaanaa bal'inaan isin ibsuun keenya ni yaadatama.
Kutaa lamaffaa waa'ee sirna mana kiristaanaa keessatti immoo har'a akka kutaa lamaffaatti kan isinii dhiyeessinu sirna tsoomaa yookaan tsoomii inni ta'a. Egaan kanarratti marii kan taasisnu keessummaa kan godhanne Malaaka Tsaayii Abbaa Walda Kidaan Miidhagsaa kan jedhaman waliin marii ni taasisna. Turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Egaan Malaaka Tsaayii Abbaa Walda Kidaan baga nagaan dhuftan isiniin jechuun barbaada. Egaan marii keenya har'aa keessatti kan qabxiiwwan irratti mari'annu maalinni sirna tsoomaa ni ta'a. Egaan sirna tsoomaa keessatti qabxiiwwan beekamoo fi beekamuu qaban ni jiru. Egaan kallattumaan jalqaba irratti hiika dhumti tsoomii maalidha waan jedhu kanarraa haa jalqabnume. Tole, maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkotti ni amannaa. Yeroo kana sa'aatii kana eeyyamee kan nuuf kenne Waaqni keenya maqaan isaa kan galatoomeef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Gaariidha, yaada gaarii kaastee hiikni soomaa maalidha? Sooma jechuun hiikni isaa maali? Laguun maal jechuudha kan jedhu gaaffii dansana gaafattee, egaa akkuma sagalee Waaqayyoo nu barsiisu kitaabni qulqulluu akkuma jedhu sooma jechaan yookiin laguu jechaan nyaataa fi dhugaatii irraa wayita murtaa'aa torbee ji'a yookiin waqtii murtaa'aadhaaf waan nyaatamu waan dhugamu irraa of qusachuu, of dhorkuu, of deebisuu jechuudha hiikni isaa laguu yookiin sooma jechaan jechaadha. Kanaafiyyuu akkuma beekamu laguun kitaaba qulqulluu irratti barreeffamee yookiin katabamee jira. Qaama ofiis, yaada ofiis, fedhii foon ofiis wanta cubbuutti nama galchu, wanta dogongoratti nama galchu kanarraa of dhorkuu, of deebisuu, of qusachuu jechaadha hiikni soomaa. Ulfaadha. Hiika tsoomaa bal'inaan nuuf ibsitaniirtu. Egaan akkuma isaan nuuf ibsan tsooma jechuun yookaan immoo laguu jechuun sa'aatii muraasaaf, ji'a muraasaaf, guyyaa muraasaaf waan nyaatamuu fi waan dhugamurraa of qusachuu akka ta'e nuuf ibsaniiru. Kanumatti aansuudhaan tsoomni kakuu moofaa keessatti maal fakkaata ture? Akkasumas immoo macaafni qulqulluun maal jedha waan jedhu kanas mee nuuf kaasa. Baay'ee gaariidha. Egaa kakuu buluu yookiin kakuu moofaa keessatti soomni bakka baay'eetti caqafamee jira, iddoo baay'ee jira. Akkuma kitaaba qulqulluu irratti ilaallu keessumaa seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 16 hanga 17tti abbaan keenya Addaam akka inni nyaata soomu akka inni laguu lagatu kitaabni qulqulluu nutti himaa seenaa isaanii keessatti. Kakuu buluu keessatti yookiin kakuu moofaa isa jedhamu kitaaba qulqulluu mana amantaa keenyaa keessatti akkas jedha. Waaqayyo Addaamiin erga uumee ka'eetii maal jedheeni kanneen jannata kana keessa jiran hunda nyaadhu, biti, hooggani, oofi jedhee ka'ee erga kenneefii ka'ee abboommi kana garuu handhuura jannat keessa kan jirtu firii balasii kana yookiin immoo muka balasii kana hin nyaatiin, hin hawwiinis, ija keetiinis gara sana hin laaliin, harka keetiinis gara sana hin hiixatiin jedhee abbaa keenya Addaamiif abboommi laatee ture yookiin ajaja kennee ture jechaadha. Kun maal of keessatti qabata? Waan baay'ee qabata. Tokkoffaa ajaja baasuudha. Waaqayyo abboomaadha, Addaam abboomamaadha. Waaqayyo uumaadha, Addaam uumamaadha. Waaqayyo gooftaadha, Addaam garbichaadha. Addaami kana seera kana tumuudhaaf Waaqayyo namaa fi isa jidduu Waaqa jidduu abboommii kana tumeeraa jechaadha. Lammata immoo baala balasii kana firii balasii kana hin nyaatin jechuun isaa maalidha? Soomii jechuudha, lagadhu. Yoo kana nyaatte baala kana yoo nyaatte lubbuudhaanis fooniinis ni duutaa
ni abaaramtaa anarra adda baataa. Kanaafiyyuu soomii baala kanan tuqeen hin nyaatiin lagadhu yookiin immoo sooma kana soomii jedhee yeroo jalqabaatiif Waaqayyo Addaam jannata keessa taa'ee soomii akka soomu, kadhannaa akka godhatu, sagada akka sagadu, sirna waaqeffannaa akka raawwatu Waaqayyo abboommii kana kakuu buluu keessatti Addaam nama isa jalqabaatiif Waaqayyo sooma kana barsiiseera yookiin immoo seera soomaa kana tumeera jechaadha. Dabalatee asuma irratti yoo ilaallu ammas kakuu buluu keessatti hangafa raajotaa kan ta'e raaja Musees. Raajni Musee hangafa raajotaati, tajaajilaa Waaqayyooti, raaja cimaa, raaja guddaa kan ta'edha. Isaanis immoo akkasuma innis abboommii Waaqayyoo, seera Waaqayyoo osoo hin fudhatiin dura Waaqayyo itti himeetti dubbatee tsillaatii yookiin immoo taabota yeroo inni gaara Siinaa irratti ol ba'ee fudhachuudhaaf yeroo inni Waaqayyo abboome otoo isaan fudhatiin dura halkan 40 guyyaa 40 Museen akka inni lagate, akka inni soome, nyaata akka hin nyaanne, dhugaatii akka hin dhugne, kadhannaadhaan, soomaatiin, sagadaatiin kakuu kana fudhachuudhaaf, taabota kana fudhachuudhaaf, tsillaata kana fudhachuudhaaf gaara Siinaa irra guyyaa 40 halkan 40 soomaan akka inni ture kakuu buluu keessatti kitaabni qulqulluun nu barsiisaa jechaadha. Innis kan argannu seera ba'uu boqonnaa 24 lakkoofsa 18 irratti argannaa jechaadha. Akkasuma Eeliyaas raajichis halkan 40 guyyaa 40 soomeera. Gara Koreb kan jedhamu, gaara Waaqayyoo kan jedhamu yookiin immoo mana qulqullummaa kan jedhamu gaara Waaqayyoo sanatti halkan 40 guyyaa 40 nyaata dhugaateerraa of qusatee, of adabee, of dhorkee innis immoo gara gaara Waaqayyoo jedhamu Koreb bakka jedhamu akka inni deeme kitaabni qulqulluun nutti himaa jechaadha. Mootota isa tokkoffaa boqonnaa 19 lakkoofsa 18 irratti dhiifama lakkoofsa 8 irratti argannaa jechaadha. Mootota tokkoffaa boqonnaa 19 lakkoofsa 8 irratti halkan 40 guyyaa 40 kakuu buluu keessatti raajichi Eeliyaas akka inni soome, akka inni lagate, nyaatas dhugaatis akka hin fayyadamne nutti himaa jechaadha. Kanaafiyyuu kakuu buluu keessatti baay'ina keessaatii muraasni isaanii kanadha. Izraan raajichis soomeera. Daani'el soomeera, abbaan keenya qulqullichi Daawitis soomeera. Raajonni baay'ee kakuu buluu keessatti soomanii Waaqayyotti dhiyaatanii Waaqayyoon kadhataniiru jechaadha. Baay'ee ulfaadha abbaa. Soomni kakuu moofaa keessatti maal akka fakkaachaa akka ture fi namoota yeroo sanas soomiin akka turee fi amma soomnu kun haaraa akka hin taane fi waan addaa akka hin taane kaasuu fi sooma kakuu moofaa keessatti maal fakkaata akkam fakkaata ture kan jedhu kaasuun keenya mee kanumaan wal qabatee immoo soomni kakuu haaraa akkamii waan jedhu kanas nuuf kaasame. Baay'ee gaariidha. Kakuu buluu keessatti raajonni akkuma sila caqasuu yaallee itti fayyadamaniiru soomatti. Soomaatiin Waaqayyo argataniiru, soomaatiin Waaqayyo kadhataniiru, araara Waaqayyo biraa soomaatiin argataniiru. Sooma kakuu haaraa keessatti gooftaan keenya fayyisaan keenya qorichi keenya Iyesuus Kiristoos ana irraa baradhaa jedheera. Wangeela Maatiyos boqonnaa 11 lakkoofsa 29 irratti. Foon uffatee dachee kanarra yeroo ture, biyya lafaa kanarra yeroo ture, jaamaa ija banee, gooboo diriirsee, lamxaa qulqulleessee, du'aa boollaa kaasee, nama badee Addaamiin barbaacha yeroo dhufee waggaa 33 ji'a 3 dhala namaa kan kufe, dhala namaa kan cubbuu keessatti laaqamee kan ture, Waaqa irraa fagaatee, ergamoota irraa fagaatee waggaa 5,500 abbaa keenya isa jalqabaa Addaam irraa jalqabee Waaqa wajjin ergamoota wajjin wallolee kan ture barbaacha wayita dhufetti barumsa isaa keessatti ana irraa baradhaa jedhe. Inni barumsa isaa hojiidhaan agarsiisee dubbii afaanii qofa otoo hin ta'in dubbii raawwiidhaan agarsiiseera. Kanaaf ana irraa baradhaa jedheera. Sooma kana keessatti kakuu buluu haaraa keessatti wangeela Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 1 jalqabnee yeroo ilaallu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos
egga cuuphamee ka'ee jedha. Wayita cuuphametti gara Yordaanositti cuuphamee hafuurri qulqulluu si'uma sana yeroo sana fuudhee gara lafa onaa gara gammoojjitti fuudhee deemee jedha. Abbaa, Ilma, hafuura qulqulluu Waaqa tokko yommuu jennu maqaadhaan, qaamaan, hojiidhaan sadii yommuu ta'an isaan keessaa inni tokko hafuura qulqulluudha jechaadha. Hafuurri qulqulluu Kiristoosiin fuudhee galana Yordaanos keessatti sillaasummaan yookiin sadummaan sillaasee eegga mul'ate ka'eeti. Wangeela Maatewos boqonnaa 3 lakkoofsa 13 hanga 17 arganna. Kakuu haaraa keessatti waa'ee sadummaa sillaasee, waa'ee sadummaa abbaa, ilma, hafuura qulqulluu qaamni hafuurri qulqulluu fuudheetu gara lafa gammoojjii fuudhee deemee jedha. Yeroo sanatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos lafa gammoojjii, lafa onaa yookiin immoo gadaama Qorontos kan jedhamu achitti halkan 40 guyyaa 40 dhaabbatee otoo ofirra hin taa'in, hiixatee otoo hin dachaafatin, nyaatarraa dhugaatirraa halkan 40 guyyaa 40 soomeera gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yookiin immoo soomeera jechaadha. Ana irraa baradhaa kan soomee nun akka soomnuuf nu barsiisuudhaaf malee inni kabajamuuf miti, kabajamaadha. Inni qulqullaa'uuf miti, qulqullaa'aadha. Inni eebbifamuuf miti, eebbifamaadha. Garuu akka nun cubbuu keenyarraa qulqulloofnu, akka nun cubbuu keenyarraa bilisa baanu, akka nun kadhannaan keenya Waaqayyo akka nuu dhaga'u, oddoo kufne akka kaanu, fedhii foonii keenya fedhii lubbuu keenyaatiif akka bichisiifnuuf fakkeenya nuu ta'uudhaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos halkan 40 guyyaa 40 soomeera jechaadha. Dabalatee ani wangeela Maatewos boqonnaa 5 lakkoofsa 17 irratti ani seeraa fi raajota diiguu hin dhufne, seera raajotaa jajjabeessuu, cimsuu dhufe malee seera raajotaa diiguu hin dhufne jedhee wangeela Maatewos boqonnaa 5 lakkoofsa 17 irratti akkuma dubbate raajichi Museenii halkan 40 guyyaa 40 soomeera. Eessatti? Gaara Siinaa irratti. Maaliif? Tsillaatii taabota fudhachuudhaaf. Ajaja Waaqayyo abboommii 10 barreeffaman fudhachuudhaaf soomeera waan ta'eetiif Iyesuus Kiristoosis isa raajichi Museen soome jajjabeessuudhaaf. Soomni Museen soome sirriidha. Lagu Museen lagate sirriidha. Hojii Museen kakuu buluu keessatti hojjete dogongoree hin qabu jedhee jajjabeessuudhaaf Iyesuus Kiristoos halkan 40 guyyaa 40 gadaama Qorontositti lafa onaa keessatti soomeera jechaadha. Akkasuma raajichi Eeliyaas kan inni soome sirrii ta'uusaa halkan 40 guyyaa 40. Kanaaf jajjabeessuudhaaf Iyesuus Kiristoos sooma kan halkan 40 guyyaa 40 wangeela Maatewos boqonnaa 4 lakkoofsa 1 jalqabnee soomeera jechaadha. Egaa yeroo soomu kana irratti lakkoofsa 1 jalqabnee yeroo ilaallu maalluun jedhaa? Fattaanyi jedha kan qoru Iyesuus Kiristoosiif qormaata dhiyeessuudhaaf daabiloos kan jedhamu, seexanni kan jedhamu gara gooftaa kee Iyesuus Kiristoositti dhiyaateera. Qoruudhaaf jechaadha. Yeroo itti dhiyaatu kanarratti waan sadiin qore. Tokkoffaan maaliin qore? Sassata akka inni sassataan qore. Lammaffaan maaliin? Inni lammaffaa of tuulummaadhaan qore. Sadaffaan immoo maalidha? Mallaqa jaalachuudhaan. Qarshii addunyaa kanaa, warqee addunyaa kanaa jaalachuudhaan waan sadiitiin qore gooftaa kee Yesuus Kiristoosii jechaadha. Egaa Yesuus Kiristoos akkuma jalqabaa kaasetti maalidha? Fakkeenya nuu ta'uudhaan waan ta'eetiif kan inni galana Yordaanositti soomes mucummaa Sillaasee, mucummaa Waaqayyoo argachuuf otoo hin ta'in inni iyyuu mucummaa namaa laata, mucummaa namaa kenna waan ta'eetiif nuni bishaaniif hafuura qulqulluurraa lammata dhaloota lammaffaa. Dhaloonni inni jalqabaa haadha fooniif abbaa fooniirraa fooniin dhalanna. Dhaloonni inni lammaffaa immoo bishaaniif hafuura qulqulluurraa dhalanna. Inni fooniin dhalanne maalidha? Kan darbuudha, kan du'uudha, kan hafuudha. Inni hafuura qulqulluu fi bishaanirraa dhalannu garuu bara baraan kan ittiin jiraannudha waan ta'eef kan inni cuubame nun akka cuubamnuuf. Ijoollummaa Sillaasee, mucummaa Sillaasee, bultoo Sillaasee akka nun taanuuf, akka nun argannuuf cuubamee nu barsiiseera. Akkasuma wangeela Maatewoosis boqonnaa 26 lakkoofsa 41 irrattis anarraa baradhaa akkuma jalqaba jedhe sana Maatewos 11 irra jedhe sana Geeta Samaanii bakka jedhamtutti gaafa kamisaa galgala jimaata fannifamuudhaaf kamisa galgala maal ta'eera? Kadhateera, jilbeeffatee kadhateera. Xoofoo kana narraa dabarsi jedhe.
gidira kana narraa dabarsi, rakkina kana narraa dabarsi jedhee kadhannaa godheera. Duukaa bu'oota isaatiin gara qormaataatti akka hin seenne jabaadhaatii kadhadhaa jedheera. Duukaa bu'oota 11 jechaadha. Yihuudaan biran turre yeroo sana warra 11tiin akkas jedheera. Akkas jechuun isaa qormaata kana inni injifachuu dadhabeetu miti. Mo'achuu jal'abeetu miti. Garuu maalidha? Qormaanni yeroo isinitti dhufu, rakkinni yeroo isinitti dhufu karaa hafuuraa keessan, karaa qormaata hafuuraa, karaa qormaata amantaa, karaa qormaata fooniis gaa'ila keessan keessatti, jireenya keessan keessatti, hojii keessan keessatti, adeemsa keessan keessatti qormaanni yeroo isinitti dhufu kadhannaadhaan jabaadhaa, kadhannaadhaan cimaa jechuu isaati waan ta'eetiif kanaaf fakkeenya nuu ta'uudhaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos cuuphameera. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kadhateera. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos soomeera yookiin lagateera jecha. Kanaaf iyyuu egaa daabiloos itti dhiyaatee maal godhe jedha kitaaba qulqulluu irratti dhagaa lama fuudhee geesseetu bakka inni soomaa jirutti, bakka inni kadhachaa jirutti dhaqeetu maal godhe? Itti dhiyaatee maal godhe jedha. Dhagaa kana lamaaniin maal godhe jedhe? Daabboo taasisiitii nyaanna. Atis beelofteetta. Atis foon kee coolageera. Atis dheebotteetta. Kanaafiyyuu maal godhe? Daabboo kana ilma Waaqayyoo yoo taate, dhuguma ilma Waaqayyooti ati siin jedhu. Nama Waaqayyooti ati siin jedhu. Dhuguma ilma Waaqayyoo yoo ati taate, humna qabda yoo ta'e, aangoo aaboo qabda yoo ta'e, dhagaa kana lamaani daabboo taasisiiti anis naa kenni na nyaadha atis nyaadhu jedheetu qoree jedha. Kun egaa maaliin qoruudha jechaadha? Sassataatiin qoree jechaadha. Yeroo kana jedhu maal jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos? Deebiseef kasoominaan gad of qabummaadhaan otoo hin ifatiin, otoo ittiin ka'iin, diina kanatti otoo ittiin horiin maal jedheeni? Seera keessa deebii boqonnaa 8:3 irratti raajichi Musee kan inni barreesse keessaati maal jedhe? Namni sagalee Waaqayyootiin afaan Waaqayyoo keessaa kan ba'u jecha Waaqayyootiin dabalatee malee nyaata qofaatiin jiraachuu hin danda'u jedhe. Kana egaa maalidha? Kakuu buluu keessatti seera keessa deebii boqonnaa 8:3 irratti barreeffamee jira jedhe. Caqaseetu xiqsiidhaan maal godhe? Deebii laateefi. Obsaatiin deebii laateefi jechaadha. Yeroo sana seexanni kun maal godhe? Hin qaana'e jechaadha. Yeroo inni sassataan kadhatu. Sassataatiin yeroo inni gaaffii gaafatu qaana'ee deebi'e jechaadha. Ammas maal godhe? Hin dhiisne. Ammas immoo sooma kana adda kutee sooma kana dhiisee akka inni bahu akka inni injifatamu gochuudhaaf daabiloos ijaanni foon uffatee dachee kanarra dhufeef lafa kanarra foon uffatee waan dhufeetiif maal godhe? Ammas lammata deebisee qormaata lammaffaa dhiyeesseef. Qormaanni inni lammaffaa immoo maaliin jechaadha? Inni lammaffaa of tuulummaadhaan dhiyeesse. Of tuulummaa. Ilaagaa kiristaanonni hubachuu kan qabnu, beekuu kan qabnu asirratti diinni karaa adda addaa akka inni nu qoru. Foon uffatee dhufee akka inni nu qoru. Hiriyaa keenyarra bulee, ollaa keenyarra bulee, maatii keenyarra bulee, bakka waajjiraatti haa ta'u, konkolaataa keessatti haa ta'u, karaatti haa ta'u, mana barumsaatti haa ta'u, iddoo adda addaatti diinni seexanni wayita nuun sooma soomnutti, wayita nuun kadhannaarra jirrutti, wayita nuun sagadarra jirrutti, wayita nuun amantaa keenyatti jabaannee cimnee dhaabbannutti bataskaanatti ennaa deddeebinu. Yeroo kanatti maal godha? Karaa adda addaa diinni nu qoruu danda'a. Abdiin kutuu qorii deddeebi'een nu qora waan ta'eef. Kanaafiyyuu maal jedhe? Gara mana qulqullummaa mataa irratti ol baasee jedha kitaaba qulqulluu kanarratti. Mana qulqullummaa guutuu mataa irratti ol baasee yeroo baasu maal jedheeni? Ergamoonni sii ajajamu jedhama. Ergamoonni sii abboomamu jedhama. Yoo ati mana qulqullummaa kana guutuu isaarra mataa isaarra gad of darbatte akka kufteen cabne si qabu waan ta'eef, si haguugu waan ta'eef, si golgu waan ta'eef dhuguma ati yoo Waaqa taate mana qulqullummaa kanarraati asii gadi of darbadhu jedheetu daabiloos seexanni diinni dhala namaa kan ta'e maal godhe? Gaaffii kana Yesuus Kiristoosiif gooftaa keenyaaf Waaqa keenyaaf dhiyeesseedha. Kun egaa ergamoonni si ajajamu, ergamoonni si fuuldura dhaabbatu, ergamoonni akka gufuun sin rukunne, akka qormaanni sin qaqqabne hojii isaaniiti si eegu waan ta'eef dhuguma ammee ati hin cabdu yoo ta'e dhuguma laallaati gaara kanarraa gad of darbadhu dhiifama mana qulqullummaa guutuu isheerraa gad of darbadhu jedhee qoree jechaadha. Kun eessarratti argannaati? Caqasa kana egaa kan caqase daabiloos kitaaba qulqulluurraayi. Kitaaba qulqulluu
kan kakuu buluu irratti argannu faaruu Daawit faaruu 90 hammattuu keessatti 91 lakkoofsa 11 irratti kan jiru. Caqase. Diinni seexanii yeroo ammaa kana duris ta'e amma maal godha? Caqasa kitaaba qulqulluu irraati caqasee boqonnaa isaa lakkoofsa isaa caqasee nama kuffisaa jechaadha. Nama qoraa jechaadha. Argitan Iyesuus Kiristoos nuu tsoomeeraa maa tsoomtu kan jedhan jiru. Waaqni nuu tsoomeeraa. Eegga kana ta'e nuu tsoomeeraan tsoomnu eegga ta'eeti kadhateera maaf kadhattu? Warri akkas jedhan. Maaliif kadhateerannoo maaliif nuu kadhateera jedhaniin ta'anii? Nuu cuubameera jedhanii maaliif hin cuubamne jedhu. Namoonni tokko warri hin cuubamne cuuphaa qabna warri jedhan jiru. Galaana keessa dhaqnee keessa qaama guutuudhaan seenna warri jedhan jiru. Kanaafiyyuu inni kan tsoome nun akka tsoomnuuf, inni kan kadhate nun akka kadhannuuf, inni kan cuubame nun akka cuubamnuuf malee inni achirraa faayidaa tokko argataaf miti. Kanaafiyyuu ergamoonni si ajajamu. Dhagaanis akkas miila kee rukunne akka kofteen cabne jedheetu seexanni maal godhe jechaadha. Daabiloos caqasa faaruu 90 hammattuu keessatti 91 lakkoofsa 11 irratti caqase. Yeroo sana gooftaan kee Yesuus Kiristoos maal jedhe? Gooftaa kee waaqa kee hin qoriin jedhamee barreeffameera. Waaqa kee gooftaa kee maal hin godhin hin qoriin jedhamee barreeffameera jedheetu deebii kana laateefi jechaadha. Ammas daabiloosin maal godhe? Hin injifate. Eenyu Iyesuus Kiristoos maaliin obsaatiin injifate? Gaduuf qabummaadhaan injifate. Maaliif kadhannaarra jira? Soomarra jira. Sagadarra jira waan ta'eef. Foon uffatee dachee kanarra jira waan ta'eef. Nun akka irraa barannuuf. Akka inni gadaamii deeme nunis gadaamii akka deemnuuf. Kanaaf sadaffaa irratti qormata sadaffaa inni dhiyeesse maalidha? Ammas gaara irratti ol baase gaara dheeraa ta'e ol dheeraa irratti ol baase nuun jedha kitaabni qulqulluu sagalee Waaqayyoo abbaan keenya Maatiyos kan inni barreesse jechaan achirratti baaseetu maal jedheeni kabaja addunyaa kanatti agarsiise. Birrii addunyaa kanarra jiru, warqii addunyaa kanarra jiru, qabeenya addunyaa kanarra jiru. Wanta akka calaqqisu, waan nama mararu, waan namatti miidhagu kana hunda agarsiise. Eenyu? Daabiloos. Uumaa isaati, gooftaa isaati, Iyesuus Kiristoos. Isatu uume iyyuuti. Booda kaade malee, booda gane malee uumaa isaa isatu uume waan ta'eetiif maal godhe? Tabba irratti gaara irratti baaseetu wantoota kana waan akka calaqqisan, waan nama miidhagan, ija foonitti tolan kana itti agarsiise. Yoo kuftee naaf sagadde yoo naaf jilbeeffatte addunyaa kun kan keetii siin kenna. Warqii jiru kana, birrii jiru kana, qabeenya jiru kana, konkolaataa jiru kana, gamoo jiru kana, wanta addunyaa kana irratti miidhagu hundayyuu ati naaf jilbeeffatta taanaan, naaf sagadda taanaan, naaf bitamta taanaan ani dabarseen sii kenna jedhe Daabiloos Iyesuus Kiristoos gooftaa keenya qoree jechaadha. Qormaata sadaffaa. Kuni maalidha? Warqeen, birriin, addunyaan kun maal agarsiisa jechaadha? Jaalala ganzabaa. Ganzaba yookiin mallaqa jaalachuu, qarshii jaalachuu agarsiisa waan ta'eetiif sadaffaa irratti maaliin qore? Qarshii jaalachuudhaan yookiin mallaqa jaalachuudhaan qore. Naa sagadi jennaan lakki jedheen. Maal jedhe? Ammas caqaseetu asirratti caqasee deebiseef maalidha jechaadha. Yeroo inni kufiitii naa sagadi yeroo inni jedhu seera keessa deebii boqonnaa 6 lakkoofsa 13 irratti deebiseefi jechaadha. Maal jedhee deebiseefi? Waaqa keessi uumaa keessa sodaadhu isas waaqessi jedhamee barreeffameera jedhe. Waaqa eenyuun sodaadhu? Uumaa keessa sodaadhu. Isaafis maal godhi? Sagadi. Isaaf bitami, isaaf abboomami jedhamee kitaaba qulqulluu irratti barreeffameera. Jedheetu Iyesuus Kiristoos caqasaatiin gaaffiidhaan deebisee fi seexana injifate. Yeroo sana seexanni injifate mo'atameetu duubatti deebi'ee irraa deemee jedha argitan. Kanaaf iyyuu egaa waan sadiitiin maal godhe jechaadha? Waan sadiin qore. Gadaama Qorontos keessatti. Nunis kiristaanonni sooma kanarraa maal baranna? Sooma gooftaa Iyesuus Kiristoos sooma guddaa kanarraa maal baranna jechaadha? Yeroo soomnu akka qoramnu. Wantoota sadan kanaan tokko sassataatiin, lammaffaan of tuulummaadhaan, sadaffaan mallaqa jaalachuudhaan. Akkuma namoonni tokko kan keessatti seenu naman xureessu akka jedhan Addaamiin kan xureesse kan keessatti seene nyaateetu balbalasiisa maal ta'e hin xuraaye. Nyaatee waaqa isaa dhabe kan keessatti seeneet Addaamiin xureesse waan ta'eef namoonni tokko kan keessatti seenu naman xureessu jedhu. Kanaafiyyuu sooma kanagaa gooftaan kee Yesuus Kiristoos kakuu haaraa keessatti Wangeela Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 1 jalqabnee hanga 11tti soomeera. Nun akka soomnuuf, kadhateera nun akka kadhannuuf, cuubameera nun akka cuubamnuuf. Kanaafiyyuu fakkeenya nuu ta'eera jechaadha.
abbaa guddaa ulfaadhaadha. Tsooma kakuu haaraa keessatti tsoomni maal akka fakkaatu bal'inaan nuuf ibsitaniirtu, keessumattuu qormaata gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irra yeroo tsoomutti qormaatota yookiin qormaatawwan diiyaabiloos yookiin seexanaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irra gahee fi tsoomni kakuu haaratti immoo maal akka fakkaatu bal'inaan nuuf ibsitaniittu. Kabajamtoota maatii Kiristoos, mariin keenya waa'ee sirna tsoomaa irratti taasisaa jirru akkuma itti fufetti jira. Kanatti aansuun immoo hiikni tsoomaa maalidha? Tsoomni kakuu moofaa keessatti maal fakkaata? Akkasumas kakuu haaraa keessatti maal akka fakkaatu erga haasofnee booda gosoota tsoomii meeqatu jira? Tsooma gosa meeqa qaba waan jedhu kana gabaabbinaan nuuf kaasame. Galatoomi. Gosoonni tsoomii meeqadha kan jedhuuf deebiin isaa gosoonni tsoomii lamadha. Lamadha. Akka mana amantaa Ortodoksii Tawaahidootti Itoophiyaatti, akka abbooliin keenya nu barsiisanitti, akka kitaabni qulqulluu nutti himutti gosoonni tsoomii bakka lamatti qoodamu lamadha isaan. Tokkoffaa sooma dhuunfaa kan jedhamu jira yookiin sooma fedhii kan jedhamu jira. Inni lammaffaa immoo sooma labsii jedhama.